Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Sadan Waaqa tokko Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Sadan Waaqa tokko Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Sadan Waaqa tokkotti ni amanna. Ameen. Nagaa karaa jaalalli Kiristoos isiniif haa baay'atu. Maatii Waaqayyoo kan jirtu nagaa keessanii akkasuma hordoftoonni chaanaalii laliyeetu. Nagaa Waaqayyoo bakka jirtan hundumatti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii an nagaa kootii galata Waaqayyoo. Akka fedha fayyama Waaqayyootti har'ammoo walaloo mata duree walalootiin dhufeen jira. Waaqayyo hunduma keenya waliin haa ta'u. Ameen. Mata duree walaloo kootii yaa waadaa haraaraa mata duree jettudha. Yaa waadaa haraaraa, yaa waadaa haraaraa kidaani mireetti kottuu nuuf qaqqabi yeroo rakkinaatti kan si waame marti qaana'ee hin beeku ni gammada hedduu. Hin qabani fokkuu ni gammada hedduu hin qabani fokkuu. Yaa waadaa haraaraa qabna waadaa addaa ilma kee kadhattee araara nuuf fidda. Si qabannee baanee faaruudhaaf qophoofne hunduu ni gammada maqaa kee qabanne hunduu ni gammada maqaa kee qabanne. Deebinee hin bannu ilkoo dhugaa qabna gara isheetti dhaqnee dhiifama kadhanna. Yaadachiis ilma kee waadaa sana hundaa kan hunda danda'u gooftaa qabna dugda kan hunda danda'u gooftaa qabda dugda. Yaa haadha haraaraa jennee si waammanna uumanni hundumtuu araara kee baanna. Araara barbaanna kidaani mireetti saba hundaaf haadha kan ishee nuuf kenne ilma ishee gooftaadha kan ishee nuuf kenne ilma ishee gooftaadha. Maariyaam jechuun dhaloonni kaleessaa waadaa isheetti amanuun bahan rakkoo keessa har'a nuuf kanaafi godhanne ishee abdii bakka rakkoo keenyaatti isheen nuuf qaqqabdi bakka rakkoo keenyaatti isheen nuuf qaqqabdi. Bakka qorumsaatti nu bira dhaabbadhu wayiniin keenya dhume ilma kee nuuf kadhu nuti kanaaf si waamna gammannee faaruuni. Yaa haadha jaalalaa kottu araaraani yaa haadha jaalalaa kottu araaraani. Kan ittiin fayyinu mallattoo raajotaa waadaan keenya sidha Maariyaam haadha gooftaa. Sirriin qabanneerraa kidaani mireetti cina keenya jirti bakka hundumaatti cina keenya jirti bakka hundumaatti. Yaa haadha gooftichaa kan deesse samasi si wajjiniin jira gooftaan Yesuusi. Cubbuun akka hin kufneef ati nuuf hoo jirta dhaloota hundumaanii ati kanaaf faarfamta dhaloota hundumaanii ati kanaaf faarfamta. Kan beeku hubatee itti fayyadama kan wallaale ammoo kabaja ishee morma. Gartuu isheeti nuti kan mallattoon addaa warra waaqessinuuf gooftaa mootii guddaa warra waaqessinuuf gooftaa mootii guddaa. Waadaa ishee ni qabdu dhaloota fayyisaa warra ittiin jiraateef danuudha eebbisaa. Maqaa ishee waammamnaan gammachuutu taha kan ishee waammate ni argata bu'aa kan ishee waammate ni argata bu'aa. Waadaa haraaraatiin araara arganneerra gammachuu guddaadhaan faaruuf dhaabbanneerra. Maariyaam haadha gooftaa kan Yesuus deesse lubbuun koos hin gantu tasumaa dandeesse lubbuun koos hin gantu tasumaa dandeesse. Warri amantootaa maqaa ishee qabannee bara baraan moonee jireenyatti ceene abdiin keenya isheedha akka kufnee namne sanyii nuuf hambise du'arraa fayyine sanyii nuuf hambise du'arraa fayyine. Belaayi sabsuuni nama nyaachaa ture waadaa haraaraatu seenaa isaa jijjiire. Bishaan coba tokko kennee amantaani fayyina argate baruma baraani fayyina argate baruma baraani. Nuti sarara kaaneetoo abdii ishee godhannee shakkii tokko malee of dura qabannee dhabaa beela baasnaa maqaa ishee waammannee raajii ishee dubbannaa addunyaarra deemnee raajii ishee dubbannaa addunyaarra deemnee. Waadaa haraaraa kidaani mireetti waadaa haraaraa durboon Maariyaamii isheen hunda caalti ginni ishee hin jiruumi. Kan lubbuun fayyisuu qabdi waadaa guddaa Maariyaam qulqulleettiin isheen haadha hundumaa. Waadaa jiran keessaa waadaa keetu caale gooftaaf si filate kabajni siif malee gooftaan si filate kabajni siif malee. Kakuu haraaraatii kan waaqni filate sirraa dhalachuudhaan haadha isaa godhate waadaa haddaamsuni Maariyaam sirraa raawwate sirraa ta'uu dhalate addaan fayyifate. Sabni waaqaatis sirraa waadaan noyi isheen nuuf kadhatti yoo kottu ishee
kottu isheet boo'i isheen ni kadhatte hoo kottu isheetti boo'i. Aarsaa Malkasaadee kan tahe ilma keedha. Waadaa Daawitiifis ilma kees mootiidha. Waadaa Abrahaam deesse eebba dachee dhiiga ilma keetu nuuf ardii bareeche. Dhiiga ilmee keetu nuuf ardii bareeche. Cilaatiitu sidhaa hatoo waadaa Musee bultoo si godhatee addunyaa fayyise. Ati uumama caaltaa uumaadhaan gaditti madaala hin qabdu bara amma baraatti. Madaala hin qabdu bara amma baraatti. Barri yeroo gahee jedhe Phaawulosi durbummaadhaan deesse gooftaa Yesuusi. Kanaafis eebbifamtuu ishee eebba qabdu kadhannaa isheetiin isheen honnu qabdu. Kadhannaa isheetiin ishee honnu qabdu. Bishaan coba tokkoon cubbamaa fayyisaa waadaa Maariyaamiin gannata galchita. Beelahaa nyaachisuun wanta qaban irraa eebba ishee argatu samii fi lafarraa. Eebba ishee argatu samii fi lafarraa. Maqaa ishee waammannee yoo hubsine qorra. Maqaa ishee waammannee yoo hubaasne qorra. Duuti nun argatu du'a mo'anneerra. Duuti nun argatu du'a mo'anneerra. Kun martinuu garuu amanuudhaan taha. Maariyaam jennee diinatu qaanaha. Golgoltaa irratti kadhattee ilma kee waliin taatee si yaadanne ilmi kee. Mooraa keessa ciistee iddoo bultii dhabdee wajjiniin godaantee isa waliin dadhabdee. Fannoo isaa jalattis isa jala jirta. Imimmaan buusuudhaan boo'adduu buusteetta. Boo'i gaafa sanaa har'a nuu waadaadha. Isa cubbuun kufne laata jireenyadha. Isa cubbuun kufne laata jireenyadha. Yaa kakuu haraaraa ilma kee nuuf fadhu. Fayyina ilma kee nutti haraarfadhu. Fayyisaa ilma kee nutti haraarfadhu. Nutis si kadhanna nuuf kadhu ilma kee. Dhaloonni ni himna nuti hoo waa'ee kee. Belaa isaaf feetu beeka waadaa kee hubatee. Waadaa kee naqameef lubbuun inni nyaate. Har'as ni fayyista nama si hubate. Rakkina keessa isaa kan sitti dubbate. Rakkina keessa isaa kan sitti dubbate. Kottuu haadha keenya kidaan himureti harka keenya qabii iddoo rakkinaatti. Dhaloonni martinuu kabaja kee himu. Waadaa kee na fayyu itti fayyadamu. Waadaa kee na fayyu itti fayyadamu. Amiin. Galanni Waaqayyoof deessu haadha isaa ulfaataa fannoo isaaf galanni haa ta'u hanga bara baraatti. Amiin. Araarsituu godha. Galanni Waaqayyoof deessu haadha isaa ulfaataa fannoo isaaf haa ta'u hanga bara baraatti. Ameen.